بسم الله وحده والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Obboleeyyan Islaamaa, wanni nuti irraa dubbataa turre jechuudha, mawdu'a duraan duraanii keessatti jechuudha, waa'ee manhaja salafaatii fi akkasuma ammallee akka ummanni manhaja salafaa beekuudhaaf akkaan hajaa itti qabu jechuudha. Sanumarra ammallee insha Allah hadiisni duraan isin yaadachiisuu fedhu hadiisa Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam irraa sabate jechuudha. Ka agarteetiniin لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق لا يضرهم من خذلهم أو من خالفهم حتى يأتي أمر الله وهم على ذلك. كاجر يجودا رسول ربي عليه الصلاة والسلام akka agartee xaa'ifaan takki ammootu tuutti takka agartee haqa mul'isuu irraa hin deemne jechuudha. Ka ammootu tuutti sun ammallee sifa isaanii irraa yani waan namni isaan xiqqeessu jiruuf jecha warri sun warra ahlus sunnaa wal jamaa haqiiqota, warra haqiiqaadha, warra dhugaadha jechuudha. Li'anna namatu isaan eeybessaa, namatu isaan xiqqeessaa. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam isaan san agartee hin miidhu jedhe namni isaan xiqqeessee fi walaa namni ammallee faallaa isaanii deemellee. Suni agarteettiniin hoo akkuma hadiisa duraanii keessatti dubbanne, وهم في آخر الزمان الغرباء المذكورون في هذه الأحاديث الذين يصلحون إذا أفسد الناس. Warri sun agartee warra xiqqoo tahe jechuudha aakhira zamanaa keessatti, warra haqaan agartee ahlu sunnaa wal jamaa dhugaa ta'e. Warri rasuula rabbi, warri rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa biraa keessatti ammallee warra ghurabaa'a irraa gaafatamanii jennaaniin isaan warra agarteetiniin hoo dachii tana tolchanii jedhe agartee wayta ummanni kun balleesse. Ammallee riwaayaa biraa keessatti ammoo هم الذين يصلحون ما أفسد الناس من السنة. Isaan suni warra agarteetiniin tolchu waan ummanni balleesse sunnaa irraa, bid'a adda addaa gadi fidanii, fitna adda addaa gadi fidanii. Saniinuu warri sunnaa sun ammootu warra sun agarteetiniin warri ahlu sunnaa wal jamaa waan agarteetiin ummanni kun balleesse, bid'aa fi khuraafaataatii fi waan adda addaa agartee fitnaa meeqa gadi fidan, namni agarteetiin tolchu eenyuun jennaaniin, warri sunnaa mul'isu eenyu jennaaniin, warra agartee ahlu sunnaa wal jamaati jechuudha. Saniif isaan suni ghurabaa xiqqaadha akhira zamanaa keessatti khaasatan. Rabbii warra sanirraa nu haa godhu. Warri sun ammalleen akka isaan agarteetiniin hoo xiqqeeffaman, akka isaan tuffataman, akka isaan agarteetiniin maqaa adda addaatiin, maqaa jallinaatiin, maqaa agarteetiniin waa hedduu waamaman, Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam agarteetiniin hoo warra akkasiisan waan ajaa'ibaatiin gammachiise obsa isaan qabaniif jecha. جاء في الأحاديث أن المتمسك بدينه في آخر الزمان كالقابض على الجمرة على الجمر، لأنه يلقى أذى، يلقى شرا من الناس، فيحتاج إلى صبر. Namni agartee sunnaa qabate jechuudha aakhira zamanaa keessatti, ka diinii isaa jabeeffateetiin qabate jechuudha, akka nama agartee ibidda barbadaa ibiddaa qabateeti jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Maal jennaaniin adaa adda addaa, rakkina adda addaa waa meeqaan himanii, waa hedduutu, sharrii meeqatu isatti dhufa jechuudha. Laakiin ammootu obsa isa barbaachisa ka akkasiisan agarteetiin hoo obsa isa barbaachisa jechuudha. Saniif warri san Rabbiin agarteen warra obsurra Rabbiin nu haa godhu. Agarteetiniin hoo warri ammootu إمام مالك رحمه الله يقول: لا يصلح آخر هذه الأمة إلا ما أصلح أولها. Durri hin tolu jedhe agartee aakhirri takki ammootu aakhirri ummata kanaa waan agartee durri isaa tole malee. Wanni dura tolche agartee kitaabaaf sunnaadha, Rasuula Rabbi alayhi salaatu wasalaam jala deemuudha, agartee Qur'aanatti dalaguudha, ammallee sunnatti dalaguudha, akkasitti tola jechuudha. Saniifuu kitaabaaf sunnatti dalaydu malee, kitaaba jala deemtu malee, sunnaa jala agartee fahamii warra salafaatiin deemtu malee waa hin tolu jechuudha. Li'anna awwalli akkasitti tole, diiniin kun awwalli isaa akkasitti tole. Saniif Imaamu Maalik Akka awwala agarteetiin warri duraanii gadiin dhufe sanitti yoo ka deemu akkasitti deemu malee aakhirri agarteetiin diina kanaa agartee hin deemuu jedhe akka warra sanitti yoo ka hin deemne taate karaa biraa ka gadi baafannu yoo taate wallahi agartee milkaa'uu hin dandeenyu jechuudha. Faman araada najaata facaleehi maarifata manhaja salaf jechuudha. Namni agartee milkaa'uu fedhe agartee madhaba salafaa agarteetiin hoo qajeelatti beekuu qaba jechuudha. Wattamassuku bihi beekuu callaa osoo hin tahin ammallee itti dalaguu isa qabachuu waddacwatu ilayhi ammallee haga beekuun agartee isatti nama waamuu dacwaa godhuu fahuwa xariiqu najaat isaasantu agarteetiniin hoo karaa milkiiti karaa agarteetiniin hoo nagaha ittiin baatu agarteetiniin ibiddarraa. وهو سفينة نوح عليه السلام من ركبها نجا ومن تركها هلك جران agartee inni kun agartee karaa warra salafa agartee doonii nuuxiiti jedhan namni agartee isii yaabbate nagaha bahe namni ammootu isii dhiise agartee halaakame wagariqa fi dalaal jedhan namni agartee tinin hoo isii yaabbachuu dide halaakame sun agartee jallina keessatti hafe jechuudha. Walciyaadu billaahi falaa najaata lanaa illaa bimadhabi salaf nuuf agartee tinin hoo milkiin hin jirtu madhaba salafaa qabannu malee karaa warri agarteetiniin duraanii karaa warri agartee salafaa sahabaan irratti deemsisan malee karaa biraa yoo ka qabannu taate agartee waa ittiin hin milkoofnu jechuudha. Walaa yumkin an nacrifa madhaba salaf illaa bittacallumi ammootu madhaba salafa agartee akkanumatti beekuu hin dandeenyu waa barannu malee barannee du'aayii itti kadhannee agartee maca su'aalillahi azza wajalla ihdina siraata almustaqiim yaa rabbi agartee karaa dhugaa karaa diriiraa irra na kaaye صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين جتي أجرتي تنان كرتشوك أبنا يجور ندعو الله أن يوفقنا له كرا أجرتي سلفا سنيف أجرتي أك ربي نكون نمسيسو أما أجرتي ربي كأنك أبج كرتشوك أبنا وأن يثبتنا عليه لا بد من هذا أك ربي أجرتي إرت جنودابو اللهم ثبتنا بالقول الثابت جنة هو يا ربي أجرتي جنوداب جنة ثبات إرت كرتشوك أبنا يجور ربي ورث نران هاقوله لأن والذين اتبعوهم بإحسان نسان جلا ور أكثير ربي نهاقوله يجوله لأن نمني قريب وانجلو كلهم مسلمون أقرتنو شفتنو مسلمة جلا نعم نمرتنو مسلمة أموتوا على أي طريق مسلمون على طريق الرسول وأصحابه نعم على الرأس والعين يوم مسلمة أقرتنين هو karaa warra rasuula rabbi alayhi salaatu wasalaamii fi agartee sahaabaa isaa yoo kataatu taate hin fudhanna. Am muslimuuna bil ismi ka agartee maqa macallaa maqaa islaama himatan ammootu ka karaa sanirra hin jirre sun agarteetiniin hoo waa islaamummaa akkanumatti himachuu callaa miti jechuudha. Muslimuuna osoo tahaniyyuu laakiin ammoo rasuuli rabbi alayhi salaatu wasalaam warruma muslimaa san keessatti إسان أجرتي وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة وجرا ويتجرا أمني تيتون أجرتيتني ويتبكترباتني سديت قدمتي ويتجرا الرهدون إساني مسلموما مرتنوم إسلاموما مهمتي لكن أموتو مرتنو أجرتي أما اللي كرار أقائر الرجل رايت وهم على طرق منحرفة حال أموتو هدون إساني karaa agarteetiniin hoo jalloo irra jiran jechuudha. Walciyaadu billah saniifuu rabbiin agartee sabaata nu haa kennu. ولذلك تجدون العلماء يهتمون بالعقيدة وأبوابها وفصولها ومسائلها علماء إسن أرجتن أجرتي وإن إسان أكان أجرتي اهتمام تأنين وأي عقيداتي إمام ابن تيمية لا لا كتابه أجرتي عقيدة الواسطية كألف إمام مجدد محمد ابن عبد الوهاب ابن القيم أجرتي إمامون هدون إساني أجرتي وإن إسان أكان اهتمام تأنين إمام أجرتي أحمد warri kunniin cufti agarteetini wanni agartee haga ammatti ulamaa'iin teenna kibaarul ulamaa wanni isaan agartee akkaan ihtimaama ta'aniif ulamaa'ii asrii teenna yoo isin fudhattan Ibnu Baaz, Albaanii, Uthaymiin, Rabii'ul Madkhalii warri kun marti agartee wanni isaan agartee akkaan ihtimaama ittiin ta'an waa'ee aqiidaati. Kitaabbiin adda addaa ka duraanii agartee sharhii godhuun kaan agartee ofii allafuudhaan li'anna ilmi namaa wanni akkaan guddaan agarteetiin inni itti hajamu aqiidaa tana jechuudha. Yoo aqiidaan tuni tolte wanni isii boodaa marti ni tolti. Saniif Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam ganna 13 kawaa takkatti hin waamin agarteetiin aqiidatti waamaa ture Makka keessatti isin martuu ni beeytani. Maal tahurraa jechuudha aqiidaan agarteetiin hoo ra'asa kulla shay'in tahuudha. Tahuufi agartee mataa waan cufaa tahuufi agarteetiin hoo ganna 13 aqiidatti waamaa ture Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Saniifuu agartee nulleen aqiidaa tanaan ihtimaama tahuu qabna, barachuu qabna, beekuu qabna, li'anna isirraa gaafatamna. Akkuma agarteetiin hoo imaamu agartee Ibnu Siriin rahmatullahi alayhi jedhe inna hadha al-ilm inna hadha al-ilma diinun fanzuruu amman ta'khuduuna diinakum. Agartee ilmiin tun agartee diinii keessanii agarteetiin hoo nama irraa fudhattan laalladhaa jedha. Saniifuu agartee imaamu Maalik illee waan jedhe inna hadha al-ilm agartee laxmuka wa damuka fanzur amman ta'khud wa anhu tus'alu yawma al-qiyaama jedha. Agartee inni agartee ilmiin tun agartee dhiiga keeti ammallee agartee foon keeti nama irraa fudhattu laalladhu isirraa ammallee ilmii tanarraa gaafatamtaa guyyaa qiyaamaa jedhe. Saniifuu agartee ilmii barachuu qabna, nama irraa fudhannullee laallachuu qabna, waanuma masdara hin qabneef waan bu'uura hin qabne walumatti agarteetiin dhageenyamaaf agarteetiin fudhachuu hin qabnu jechuudha. Haga inni jedhamte sun agarteetiin hoo daliilli itti jira yoo hadiisa taate. Moo akkanumatti aqwaali namnummaa waa jedheef hin fudhatan. Wanni tun agartee jechi tun agarteetiin hoo bu'uura qabaachuu qabdi. Li'anna diiniin rabbi agarteetiin tiifamaadha. Waan tiifame kana fudhachuu qabda. Malee waan agartee guyyaa keessa namni itti dabalee bareechisee maal jedheetiin hoo akkasitti karaarraa namaan dabu kana maruma jala deemanii ittiin fudhachuu hin qaban jechuudha. Asumatti agarteetiin.